Hundinuu islaamni obboleessa nabi ifa baaseen shakkinu, duniyaa waliin qo'annu, eybi obboleessa an arginu, wal qabannee deemna haga danangaanii dabrinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Hundinuu islaamni obboleessa nabi ifa baaseen shakkinu, sabaa waliin qo'annu, eybi obboleessa arginu, wal qabannee deemna haga danangaanii dabrinu. Wal qabannee deemna haga danangaanii dabrinu. Alhamdulillahi, nu faaya ilaahi hin gammanne, nu badhaase geetaan qananii isaatiin kan jinne, yaa hongoo kisaara waan nu ta'e geetaan daganne, irra duuna diini karaa nabii kenna hoogamanne. Dubbii kiyya seenu bismillah jedheeti hin jalqaba, allaafa namaati isa na gargaare kataba, kadhadhaa ilaahi harka keessa fuuna ol qaba, ka Yuusufin baase amma mu'mintooti dhaqqaba, maqaatiin kanaati ka dhiyaa bariisa wal barre, nu badhaase langeeta, nu baase ilaahi nu kana shirkiina dabarre, mu'min nuuf hin eegu, ilaahitu eegaa agarre, hin salphannaa beeka huduuda ilaahi hin danfarre, qananii ijoollee diinirra haa deemnu sanbarre, fitnaa yahudaati diini akkanneen jarjarre, dhufuu habashiitiin ka dur waliin beenne wal barre, jabaadhaa ufeegaa jahiimin nu nyaata kofarre, nun kasaarsin geeta guddina isaatiin gadarre, miizaana waan qabdu duniyaan miliyeena nu horre biraa deemna. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله، الحمد لله ثم الحمد لله. ثم إن شاء الله أبوليين درسي كالي سورة النبأ، سورة عما قبائر قراني آيات الدم رت آمنة جتشو. إن شاء الله فإن ربيتين ربي نتنو هاقجلشو warra aayaan akka warri salafaa, warri sahaabaa rasuulaa ridwaanullaahi alayhim ajmaciin itti hiikaniif itti fahamanitti karaa san irratti rabbiin nu haa qajeelchu jedhaa. Darsii teena taadhaa suuratu Naba aayaa 21 irraa jalqabnaa jechuu inshaa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. دوبك لي جلقب سورة الرتي ربي واي قيامة الرا waan kuffaar itti amanuu dhabanii irraa wal gaafatanii irraa rabbiin nu dubbate. Akkasuma dandeettii ufiillee waan nuu ta'e nuu himee, aniin kan isinii ta'e akkamitti isin kaasuu hin dandeenye irraa wal gagaafachaa ooltan amanuu malee jedhee rabbiin kanallee nuu dubbate. Eegasi ammallee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaan qiyaamaa guyyaa beekamaa haga ta'e isa biratti beekumsi isii yoom akka taatu rabbiin haga namaaf ifan baasin ufiif malee. Duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna yawma alfasli kaana miiqaata. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. أسرت الآن كن صفة وان قيان قياما قبو. إيغاسي ربي نما در قياما نجيس سفر أحوال قيا قياما. إن جهنم جل ربي سبحانه وتعالى رقمت جهنم كن جد اللهن. إن جهنم رقمت جهنم كانت تاتي ربي سبحانه وتعالى مرصادا قبوفتو تاتي ربي ورسينوف ويا قياما ورئيس ديدي كرا الله إرى غوري فإنه في جل ديميف. إن جهنم رقمت جهنم كانت تاتي مرصادا قبوفتو تاتي ربي سبحانه وتعالى. حديث رسوله صلوات ربي وسلامه عليه: إن بعدي أكل بعد غرينك يا غرينياتي جت جهنم دبت قباو راو بوليا. أتي ربين هفور بافنا لما جهنمي كن تكا يرو أكان أو إكون ألفاتين نمني كيس ديمو دبو هفور بافنا جهنمي جي رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. هربافنا لما فا يروك أبنات يروك أبني كل فتبو إيه ميلا نمني كيس ديمو دبو هفور بافنا جهنمي أبنات جهنمي كن قوس أكسي كب كأوآتي جرا كأبناتي جرا yoo warri ibidda keessa jiru gubanne bakka qabbanaa feenaa isaan jedhan bakka qabbanaa san geessan. Qabbanni sunillee karaa haatii miti, ka gammachuutii miti, ka azaabaati sunillee. Yoo warri qabbana kanallee dadhabee oo'a feena jedhan achii fuudhanii gara jahannamii ibiddaa kanatti geessaa jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa najaanu haa baasu. Duuba akkasitti jahannam dubbattee jirti qophooftu ta'uu irraa. Bal jannataa fi jahannamni walit dhaadatan. Jahannam waan jette ana nama jajjabaa mata jabeessa beekamaa addunyaa irratti humnaan qabeenyaan ajjeesuun beekamuun na seenaa jette didaan. Si ammoo jetteen jannataan lallaafaa nama namni namatti hin lakkoomne ka dubbatamu dubbii isaa hin dhagayamne ka uffatu waan uffatuun hin qabne sika akkanaatis si seenaa. Ibiddatu ummata mujrimaan uf dhaadate ummata mu'minaa lallaafaa jannata seenuun. Rabbiin isin lachuu guutiinsi anarra jira. Yaa azaaba atini azaaba kiyya abbaa fedhe si seensisee ittiin azabaa jedheen Rabbiin. Yaa jannata anta rahmatii ati rahmata kiyya abbaa fedhe si seensisee rahmata kiyya keessa oolchaa jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Malee waan isin ufii godhattanii miti. Jajjabinnaa fi laafina waa isin ufiin filanne. Atillee azaaba kiyya na didaa achi seensaadha Rabbiin. Atillee rahmata tiyya yaa jannata naan bulaa achi seensaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warra isaan bulee jannata guyyaa qiyaamaa seenu Rabbiin nu haa taasisu. Inna jahannama dhugamatti jahannamni jedha Rabbiin. Kaanati taatee jirti jahannamni tun mirsaadan qophooftuu taatee jirti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Lixxaagiina eenyuuf qophoofte jennaan lixxaagiina jallataaf ma'aaban deebii isaanii ta'edha bakka isaan qabrii keessaa yoo kaafaman itti deebantu du'aa yoo kaafaman itti deebantu jahannamii kanaadha Rabbiin. Lixxaagiina ummata jallataaf ma'aaban deebii isaanii ta'e Rabbiin bakka isaan itti deebanii jedhe. Laabisiina hin turan. Laabisiina hin turan. Fiihaa jahannamii kana keessa turan. Hagam turan. Ahqaaban yeroo dheertuu keessa turan. Yeroon dheertuun hagam zalaalam jechuu obboleeyyan. Abada jechuu yeroon isaan keessaa baafaman hin jiru. Laabisiina hin turan fiihaa jahannamii kana keessa hin turan. Ahqaaban yeroo dheertuu keessa turan. Yeroo dheertuun kun ganna haganaan hin jiru. Warra usaata mu'minaa malee. Warri kaafiraa, namni Rabbi dide, jahannamiin keessa zalaalam jiraata. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eegasiillee waan jedhu, laa yadhuuquuna, eega seenaniillee hin dhandhamanii. Rabbiin laa yadhuuquuna, hin dhandhaman, fiihaa, jahannamii san keessatti hin dhandhaman, bardan, qabbana. Qabbanti nagaa isaaniif hin jirtu. Tareefuu dubbanne tana malee, ta azaabaa tana malee, qabbanti nagayaa ta itti raahessan, ta itti boqatan, oo'a jala, gubaa jala ta itti boqatanii miti. Laa yadhuuquuna, hin dhandhaman, fiihaa, jahannamii san keessatti hin dhandhaman, bardan, qabbana nagayaa hin dhandhaman, walaa sharaaban, dhugaatiin illee isaaniif hin jiru. Dhugaatiin silaa namni qaama namaa kanaaf dhugu, oo'a dheebuu ittiin bahuuf dhugan, warra jahannamaatiif hin jirtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walaa sharaaban, dhugaatiin illee isaaniif hin jirtu jedhe. Maal malee? Illaa hamiiman wagassaaqa. Illaa hamiiman, bishaan danfaa malee, wagassaaqan, malaa warra jahannamii keessaa yaa'u malee, waamama warra jahannam keessaa gayyaa'u kana malee wan isaan dhugan takka hin jirtu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba kun dhugaatii miti, obboleeyyanti, kun azaaba. Malaa dhuguun rahaa miti. Namni wanni waa dhuguuf nafaaf dhuga, faayidaaf dhuga. Duuba kun azaaba. Dirqiin obaasan yoo isaan gubatan, yoo itti kennan, ajaan isaa laalika, gubaa isaa laalika. Kun waa gammachuuf namni dhugu. Laa yadhuuquuna, hin dhandhaman, fiihaa, achi keessatti, bardan, qabbana nagayaa achi keessatti hin dhandhaman, walaa sharaaban, dhugaatiin illee achi keessa isaaniif hin jirtu, illaa hamiiman, bishaan danfaa malee, wagasaaqan, malaa yaamama warra jahannam keessaa gayyaa'u kana malee ka biraa ka isaan dhugan tokkollee hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa'an wifaaqa. Duuba kana dhuguun, kana argachuun, jazaa'an jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, galata, wifaaqan, hujii isaaniitii wal fakkaatu. Rabbi ani hin zollomnee jedhe. Kana gochuudhaaf isaanitti ibidda isaan seensisuudhaan achi keessatti raahaa isaan dhoowwuu dhabuu kanaan, dhugaatiin isaanii hamiimii fi gassaaqi ta'uu kanaan an isaan hin miineedha Rabbiin. Bal jazaa'an wifaaqa, galata hujii isaaniitiin wal fakkaatu argatanii. Rabbiin hujii eessaa hojjetan? Addunyaa irratti hojjetan. Rabbi diduudhaan, Rabbitti kafruudhaan hujii isaan hojjetanii wal fakkaata malee an isaan hin miine Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Na'am, hadiisu qudsin Rabbiin waan jedhu, innii harramtu dhulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Ani zulmii ufirratti haraam godhe. Rabbiin ufiin jalqabe. Anaaf sin sun dhoowwin ufirraa jalqabe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Caadilummaan san. Wajacaltu calaa nafsii muharraman, ufirratti haraam godhee. Rabbiin naman zollumu, obboleeyyan, addunyaa akhiratti illee. Kanaaf jazaa'an, galataa jedhe ol Rabbiin, wifaaqan, ka hujii isaaniitiin wal fakkaatu jedhe. Wanni amma dubbanne kun ummata kaafiraatiif. Innahum, isaan jedhe Rabbiin, kaanuu, hin ta'anii jedhe. Ummanni kaafiraa, ummanni galata amma dubbatame san argatan, kaanuu, hin ta'an, laa yarjuuna, ka hin kajeelle ta'an gaafa addunyaa irra jiran. Maal hin kajeelle? Hisaaban, ni herreegamna, kaafamnee hisaabamna, hamtuu fi khayriin teenna waan nu addunyaa irratti hojjanne. Hin hisaabamnaa yaadaa hin turreedha ummanni sun Rabbiin. Na'am. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن إلى آخر الآية. زعم الذين كفروا maal jedhan؟ أن لن يبعثوا، kaafirri hin kaafamnu jedhee Rabbi. Na'am, warri hin kaafamnu jedhu kaafira, sifaa kaafiraati. Namni muuminaa kaafamatti amana. Iimaana, arkaana iimaanaa keessaa tokko guyyaa qiyaamaatitti amanu, kaafamatti amanu. Kanaaf waan jedhan Rabbiin: إنهم isaan كانوا ni tahan, gaafa addunyaa irra jira warri sun ni ta'e, لا يرجون ka hin kajeelle ta'an, ka hin amanne ta'an, حسابا ni kaafamna amanaa hin turree jedhe gaafa addunyaa irra jiran. Rabbiin akkas jedhaan. وكذبوا jedhan mallee Rabbiin kijibsiisaa turan, بآياتنا aayaatiin, mallattoolee teenna kijibsiisaa turan, Qur'aana keenna kijibsiisaa turan, mu'jizaa Nabi Muhammad kijibsiisaa turan, ergamiinsa Nabi Muhammad kijibsiisaa turan. وكذبوا kijibsiisaa turan, بآياتنا aayaa teenna kijibsiisaa turan, mallattoolee rabbummaa agarsiiftu kijibsiisaa turan. كذابا kijibsiisiinsa. وكذبوا kijibsiisaa turan, بآياتنا aayaa teenna, mallattoolee tokkochummaa kiyya agarsiiftu kijibsiisaa turani. كذابا kijibsiisaadha Rabbiin سبحانه وتعالى. وكل شيء waa cufadha Rabbiin, wama cuf. وكل شيء wama cufadha Rabbiin, أحصيناه waliqqabnee jirra Rabbiin, كتابا kitaaba keessatti waa cufa waliqqabnee jirraadha, كتابا kitaaba keessatti. Wanni tokko wanni nu jalaa hafu tokko hin jiru. Dalagaa gabroowwanii, haasaa gabroowwanii, oolmaa gabroowwanii tokko wanna jalaa hafu hin jiru Rabbiin سبحانه وتعالى. وكل شيء wama kamuu jedha Rabbiin سبحانه وتعالى, أحصيناه waliqqabnee jirra, barreessineefii jirra, كتابا kitaaba keessatti. فذوقوا jedha Rabbiin سبحانه وتعالى, itti gubadha. فذوقوا itti gubadha. فلن نزيدكم wanni isinii daballu tokkollee hin jiru, itti gubadha. فذوقوا dhandhama jechuun dhandhama arrabaatii miti, ka qaamaati. Mee itti gubadhaa argaa jechu. فذوقوا itti gubadhaa, mee dhandhamaa argaa, laalaa ibiddaa kan galata keessantu kana, جزاء وفاقا. فلن نزيدكم wanni isinii daballu tokkollee hin jiru, wanni isinii daballu tokkollee hin jiru, itti gubadhaa argaa. إلا عذابا cadaaba malee. Rabbiin سبحانه وتعالى kaafiraan akkana jedhan: yoo isaan dirmannaa barbaadan, gubanne, warri qabbana keessa jiru qabbanni nu fixe, warri danfaa dhugu danfaan nu fixe, warri muka kaan nyaatu mukni kuun illee qoraattiin isaa, hadhaan isaa, dhangaggaan isaa nu ajjeese, nu birmadhaa yoo jedhan, فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Duba waan jedhan obboleeyyan, Qur'aana keessa yookiin warra jahannam seenu wanni akkaan isaan rifachiisu wanni akka aayaa tanaan jirtu jedhan. Garaa muratiinsa jechuudha. Cinqamanii rakkatanii gaafa isaan dirmanna Allahan irraa barbaadan deebiin isaanii deebi'u فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا ta'a. فذوقوا itti gubadha. فلن نزيدكم wanni takka ka isinii daballu hin jiru, itti gubadha. إلا عذابا cazaaba malee wanni biraa wanni isinii dabalamu hin jiru, itti gubadha akkana jedhanii. Yoo isaan dirmannaadhaaf gara Allahaatti oliyyatan deebiin isaanii deebi'u kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra ibidda kana jalaa nagahaan ba'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasu. Eegasii Rabbiin amma, obboleeyyan, sifaa maal akka warra jannataatti qopheesse warra ibiddaa eega dubbateen booda warra jannataatti nu dabru jira. Rabbii warra kanarraa nu haa taasisu insha Allah. Inna lilmuttaqiina mafaada hadaa'iqa wa a'naaba wa kawaa'iba atraaban wa ka'asan dihaaqa. Inna lilmuttaqiina, dhugamatti warra Rabbi sodaatuuf. Inna lilmuttaqiina, dhugamatti warra Allahan sodaatuuf mafaazan, milki isaanii ta'eera. Rabbiin milkitu isaaniif ta'ee jedhe. Warra kanaaf milkaawanii jedhe. Warri kun milkiin, obboleeyyan, waa lama of keessaa qabdi. Milkiin waa lama qabdi. Namni tokko milkaa'e jechuudhaaf waa lama yoo isaa guuttame dhibbaan dhibban milkaawa. Tokko, obboleeyyan, milkiin duraa waan sodaatan jalaa naga ba'u. Waan si sodaachisa, nabbu'innaa nadhufinnaa jettee waan sodaattu jalaa gaafa naga baate milkii tokko milkoofte. Milkiin lammaffaan ilmi namaa milkaa'u waan feetu, waan argachuu barbaaddu yoo argatte ammallee milkii tokko milkoofte. Milkiin lamaan kanatu milkii guutu. Waan barbaaddu argattee, waan deemtuuf argattee, waan hojjettuuf argattee milkaa'u, waan sodaattu jalaa naga baatee dhibbaa dhibbatti ammaan booda wanni kun natti hin dhufu gaafa jecha dhugaan abdii waan sanii argatte milkoofte. Milkiin lamaan tana duuba tullachuuf keessaa qabdi. Warri jannata seene wallaahi milkii lachuu milkaaya. Jahannam irraa naga baye, sodaa irraa lamuu jahannam hin seenu abadan. Waan fedhe addunyaa gubbatti hojjataa bayeef, ibaadaa halkanii guyyaa carraaqataa bayeef, fedhiin isaa jannataa, jannata san argate, milkaa'e. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala milkii akkanaa addunyaa fi akhiratti illee nu haa waffaqu. Obboleeyyanti, inna dhugamatti lilmuttaqiina, warra Allahan sodaateef mafaazan, milki ta'eefi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadaa'iqa wa a'naaba, hadaa'iq oorru isaaniif ta'e Rabbiin, wa a'naaban, cinaba hedduu isaaniif ta'e jedhe. Mukni inabaa hedduu, oorru waan akkanaa qabdu isaaniif ta'e jedhe. Ilma namaa kanatu beektaa waan adda addaa fedha. Warri lafa qotuu barate achitti illee wama oorruu tana jaalata, kalooniillee kanuma jaalata. Rabbiin kanaaf hadaa'iqa, oorruun illee isinii jirtedheen. Kanaaf waswaasinaati. Wa a'naaban, ka inabni hedduun gubbaa dhaabbatu, oorru akkanaati ta'ee jedhe warra Rabbi sodaatuuf. Kana callaa miti. Wa kawaa'iba atraaba, wa kawaa'ib, durba harmi isii dhaabbatu, ka guntutni isii hin jigin kana isaaniif ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Atraaban, ka umriinillee wal qixa, umriin nama isii fuudhuutiif isii itti heerumtu wal qixa. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam jaarsaaf jaartiin hin jirtu jannata keessatti. Namuu dargaggeessa, shabaab, hin dullooman, umriin ol hin deemu, achuma taa'a. Kanatu jannata keessa, dubartii akkanaatitu jannata keessa isiniif jiraa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa kawaa'ib jechuun, kawaa'ibni luga Arabaatti koome. Bakka ammaa shari'aan Islaamaa uffata keessan surree haa ta'u, waan biraa haa ta'u, ummata dhiiraatiif, warra dhiiraatiif achi gadi hin dabarsinaa shari'aan jette. Kawaa'ibni isi koomee. Duuba koomee tana dhaabbata. Harma saniif fakkeesse Rabbiin. Isii tana achi baa qaamarraa. Rabbiin sanitti fakkeesse. Durba harmi dhaabbatu isiniif jiraadhe jannata keessa. Aayaa biraa keessatti jinnii fi insiin illeen tunnee jedhe. Innaa ansha'anaahunna inshaa'a faja'alnaahunna abkaaraa jedhe Rabbiin. Wallaahi uumiitii uumnee jedhe dubartoota jannataa san. Faja'alnaahunna abkaaran, ammallee durba goonee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jinnii fi ilmi namaallee hin tunnee jedhe, harkaanillee hin qabannee Rabbiin. Abbaa manaa ka Rabbiin isiif qopheesse san malee. Uruban atraaba, suuraa biraa keessatti uruban abbaa manaa jaalatteedha Rabbiin. Atraaban, umriin isiillee wal qixaadha Rabbiin. Qaasiraatu xarfi, aayaa biraa keessatti ijji gabaabbattuu tataate. Ta olii gadi hin laalle abbaa manaa isii malee. Tana Rabbiin jannata keessatti qopheessee jira. Eenyuuf, obboleeyyan? Isa tiffamaa ta'eef. Malee asitti bakka feete seentee, mana feete seentee, taan qabattee, taan gadhiiftee, taan irra utaaltee, ta akkanaa tana qulqulluu tana, ta namni hin tuqin tana argadhaan abadan inuma hin jirre. Hal jazaa'u l-ihsaani illa l-ihsaan jedha Rabbiin. Obboleeyyan, wanni chaafuun chaafuma argatti. Wanni xuriin xurima, qulqulluma qulqulluu argata. Lakki, achi asittuuyyuu, addunyaa irrattuuyyuu yoo ati nama hamaa taate hamtum argatta. Yoo ati nama tiffamaa taate, wallaahi Rabbiin galata gankee yoo ati zinaa haraamummaaf dhugeeffattee Rabbi dhoowweef ati itti amantee irraa dhoowwamte, tam akkasii tam irraa dhoowwamte Rabbiin sii qaba. Tam akkasii Rabbiin sii fida. Yoo ati ammoo gara feete utaaltee umrii kan kee bakka feetetti fixxee, eegasi amma fuudhuuni mana ijaaradhaa amman fuudhaa ka jettu taate, tam akkas akkuma kan keessan bakka cufa seente Rabbiin si qaba. Hal jazaa'ul ihsaan illa al-ihsaan. Namuu waan dalage argata, obboleeyyan. Duuba wa kawaa'iba jedha Rabbiin, ta harmi sii dhaabbatu jedha, dubartii jannataa aturaaban, ta umriin illee wal qixa. Wa ka'asan, kubbaayya ta'ee jedhe Rabbiin jannata keessatti, dihaaqan, kafarsoon guuttame. Kafarsoon guuttame kanat ta'ee jedhe, farsoo jannataati beek, ajooftu tanaa miti. Kitaamuhu miski dabarsinee miree suuratul Muxaffifiina keessatti. Farsoo santu ta'ee jedhe warra jannataatiif. Laa yasma'uuna, hin dhagayan. Fiihaa, jannata san keessatti hin dhagayan. Lagwan, waca takka hin dhagayani, Rabbiin hin jiru jedhe wacni jannata keessa. Walaa kizzaaban, kijibni tokkollee hin jiru jedhe jannata san keessatti. Aayaa biraa keessatti illaa qiila salaaman salaama. Wanni isaan waliin jedhan assalaamu alaykum, assalaamu alaykum. Obboleeyyan, Rabbiin asitti farsoo dubbatee ka'ee wacaa fi kijiba dubbate. Hikma ajaa'ibaati as keessa jira. Addunyaa tanatti bakka amma nu jirru kanatti manni farsoo, manni dhugaatii, wacaa fi kijibaa beekama. Yoo wacni ol ka'e, gooyinsa yoo dhageette, maal mana dhuddootitu naannoo kana jira? Mana farsootiin naannoo kana jira? Wacni kun maal? Gooyinsi kun maal? Jannata wanni akkasii hin jiru jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dhugaatii farsoo dubbateet, waka'asan, kubbaayya jira, dihaaqan, ka farsoon guuttamte ka akkanaati jira. Laa yasma'uuna, hin dhagaane jedhe. Laal hikmaa ajaa'ibaa, laal ka akka keennaa kanaa miti jedhe, bakki sun bakka wacaatii miti jedhe Rabbiin. Laa yasma'uuna, hin dhagayan, fiihaa, jannata san keessatti, laqwan, waca tokko hin jiru jedhe Rabbiin, gooyinsi tokkollee hin jiru jedhe. Walaa kizzaaban, kijibni illee hin jiru jedhe. Nama waa dhugeetu kijiba kaa, takka aqliin hiikkamte, lamuu mirqaane, wama arge haasaa, dhagaaf dhugaa, dharaaf dhugaa walin laaqee. Kun hin jiru jedhe Rabbiin, mataan nama dhukkubuu jedhe farsoo jannataa irra. Jazaa'an min rabbika, kun jannata kan argachuun kennaa Rabbii keessanirraa ta'e. Allahu akbar. Na'am, hadiisa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, namni tokko jannatan seenuu jedhe dalagaa ofiitiin. Atillee moo yaa ergamaa Rabbi jetteen saabaan. Na'am, wallaahi anillee jannatan seenu yoo Rabbiin rahmata ofii keessa ganna limsiisee akkasin na seense malee. Jazaa'an galata min rabbika rabbii keessanirraa ta'e jannata akkanaa kan argachuun. Axaa'an kennaa jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hisaaban guuttamtuu taate. Kennaa guuttamtuu taatee jedhe tun ta hir'inni keessa hin jirre. Narraa cittiin hin yaadamne kennaa akkanaa ta'e jannanni rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbi samaawaati wal ard. Inni rabbii samaawaataati ka jannata kana isinii kennu. Wal ardi inni rabbii dacheewwaniiti. Wamaa baynahumaa inni ammallee rabbii waan samiif dachee jidduullee jiruuti. Na'am, wallaahi uumaan cufa ka isaati. Rabbi samaawaatii inni rabbii samiiwwaniiti. Wal ardi inni rabbii dacheewwaniiti. Wamaa baynahumaa inni rabbii waan samiif dachee jidduu jiraati. Arrahmaan inni maqaan isaa Rahmaaniin ka ta'e. Laa yamlikuuna hin danda'ani rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laa yamlikuuna hin danda'an minhu Allaahaa kanaan khixaaban dubbachuu hin danda'an guyyaa qiyaamaa. Namni tokko namni Allaahaan dubbachuu danda'u hin jiru guyyaa san. Rabbiin aayaa biraa keessatti laa yamlikuuna minhu khixaabaa man dhalladhii yashfa'u cindahu illaa bi'idhnihi. Eeyyamaan malee obboleeyyan. Namni tokko guyyaa sanitti hattaa nabiyyoonni nafsii nafsii nafsii. Anummaan haa ba'u anuma baasi lubbuma tiyya tanadha nabiyyoonni. Guyyaa sanitti Rabbiin laa yamlikuuna hin danda'an mallakachuu hin danda'an. Minhu Allaha kanaan khixaaban dubbachuu hin danda'an namni tokko. Nama Rabbiin eeyyameen malee. Sun Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Inni illee akkanumaanii miti sujuudee. Hadiisni dheera. Hadiis shafa'aa. Rasuulli dhufee sujuudee Rabbiin du'aayii takkaa Rasuulli ittiin hin kadhanne achi isa barsiisee du'aayii saniin Rabbi kadhatee eegasi Rabbiin irfa' ra'saka washfa' tushaffa' was'al tu'xa yaa Muhammad. Dhalika huwa maqaamul mahmuuda akka Rasuulli jedhe alayhi salaatu wassalaam. Yaa Muhammad mataa kan kee ol qabadhu. Washfaa tushaffa jaarsummaallee kootu sirraa qeebala. Was'al tu'xa waan feete na kadhadhu sii kenna. Sunuu Rasuulli aalama alayhi salaatu wassalaam eega sujuudee. Laa yamlikuuna hin danda'an minhu Allaha kanaan khixaaban dubbachuu hin danda'an. Yawma yaquumu ruuxu yawma guyyaa yaquumu dhaabbatu arruux guyyaan qiyaamaa sun guyyaa yaquumu dhaabbatu arruux Jibriil. Jibriiliin guddaan dhaabbatu kan dubban wal malaa'ikatu malaa'ikaan illee dhaabbattu saffan saffii galanii tarree galanii dhaabbatan. Laa yatakallamuuna hin dubbatan obboleeyyan namni tokko illaa man adina lahu rahmaan nama rahmaan isaanii eeyyame malee. Laa yatakallamuuna hin dubbatan illaa man adina lahu rahmaan nama rahmaan isaanii eeyyame malee namni tokko hin dubbatan. Waqaala ni jedha sunillee ka rahmaan isaanii isaa eeyyame sun ni jedha. Waqaala ni jedha ka rabbi isaa eeyyame sun maal jedha? Sawaaba dubbima qajeelaa jedha. Dubbii rabbi dallansiiftu hin jedhu. Dubbii bakka saniin hin malle hin jedhu. Waan isa hin seensifne keessa hin seenu. Waqaala ni jedha sawaaban dubbii qajeeltuu jedha. Dhaalika yawmul haqq jedha rabbiin sun guyyaa haqaati jedha laal. Sun guyyaa haqaati. Sun guyyaa namni tokko mootummaa itti hin qabne. Dhaalika huwa yawmul haqq sun guyyaa qiyaamaati. Dhaalika sun yawmul haqq sun guyyaa qiyaamaati. Faman shaa'a namtichi fedhe rabbiin. Faman shaa'a namtichi fedhe ittakhadha hin tolfata. Addunyaa tanarratti hin tolfata. Ilaa rabbihii gama rabbi isaatti tolfata. Ma'aaban deebii. Waan boru yoo rabbii kiyya biratti deebi'e hin argadha jedhu adhuma tolfataadha rabbiin. Dhaalika yawmul haqqu sun guyyaa haqaati. Faman shaa'a namtichi fedhe ittakhadha ni tolfata. Ilaa rabbihii. Faman shaa'a, namtichi fedhe, ittakaza, hin tolfata, ilaa rabbihi, gama Rabbii kiyyaatti, ma'aaban, deebi'aa jedhee. Namtichi kana dhugees kanatti amane, waan gama Rabbii isaati ittiin deebu ibaadaa godhatee garas deemaa jedha. Harka qullaa hin deemu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarra. Maaliif jennaan, addunyaan ganda dalagaati, aakiraan ganda galataati. Achi dalagaan hin jiru, bakki itti dalagatan as. Hadiisa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, addunyaa tanarratti dalagadhaa jedhe. Uhsiihaa lakum, wali isinii qaba dalagaa teessan. Guyyaa qiyaamaa namtichi hamtuu arge, falaa yaluumanna illaa nafsahu, nan komatini, nama biraan komatini jedhe, uf malee. Waman wajada khayran, namni khayrii argate, falyahmidillah, Allah anaa faarfatu, Allah ofii haa galateeffatu. Faman baxxa'a bihi, hadiisa biraatiin, amaluhu lam yusric bihi nasabuhu, namni dalagaan isaa jannata irraa uf duubatti isa hambifte, khayrii irraa uf duubatti isa hambifte, lam yusric bihi nasabuhu, firri isaa dura fiduu hin danda'u. Rabbi addunyaa irratti beektaa, haga takka si qarqaaranii ima dura si fidan, haga takka sunuu warra Rabbi laaffiseef, nama Rabbi ta'eef. Kun ammoo hin jirtu addunyaanu amma yeroo ammaatitti hin jirtu. Akka amma nu deemu jirrutti inuma hin jirtu. Achitti maaltu jira dur? وقال إنا أنذرناكم jedha Rabbiin. Innaa, nuti, أنذرناكم, isin dinniin, isin sodaachifnee jirra. Innaa, nuti, أنذرناكم, isin dinniinne, isin sodaachifnee jirraadha Rabbiin. عذابا قريبا, azaaba dhiyoo ta'een. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. اقترب عن كيسة ربي وانجل إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، بل إسان fagootti yaadani, an ammoo dhiyootti yaada. Fagoo hin jirtu jedhe qiyaamaan sani jechu. Innaa, nuti, أنذرناكم, isin dinniinne, isin gorsine, gorfama. عذابا, azaabaan isin gorsinaa, gorfama. قريبا, azaaba dhiyoo ta'een isin gorsinaa, gorfama. Guyyaan qiyaamaa dhiyoo. Akkuma reefuu dabarsine, إن جهنم كانت مرصادا إن يوم الفصل كان ميقاتا. Guyyaan godhamee jira. Wanni guyyaan godhame kaasuma deema, kaaga fedhellee fagaatu. كل آت قريب jette ama arabni yoo mammaaktu. يوم إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء، guyyaa namni argu jedha Rabbiin. Maal argan obboleeyyan? ما قدمت, waan dabarfatte, waan dabarfate, يداه, harki isaa waan dabarfate jechuun waan ufii hojjatee dabarfate. Guyyaan sun guyyaa namni argu. Harka dubbachuun isuma itti fedhe, juz'ii dubbatee kulli itti fedhee jira. يوم, guyyaa, ينظر, argu, المرء, guyyaa namni argu, ما قدمت, waan dabarsite, يداه, harki isaa waan dabarsite, guyyaa namni argu guyyaan sun. ويقول, ni jedha, الكافر, kaafirri ni jedha guyyaa san, يا ليتني, yaa hawwii tiyyaa jedha, كنت, osoo ta'e, ترابا, biyyema tana osoo ta'e. Maalirraa akkana jedha jennaan, obboleeyyan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa ilma namaa, jinnii fi bineensa cufa ni kaasaa jedhan. Duba bineensi kun addunyaa irratti ka gaafa qabu, akkuma hadiisa Rasuulaatiin dhufe, ka addunyaa irratti waraane, ka gaafa hin qabne jechu. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin ka gaafa hin qabne san gaafa itti baasee irraa baasa, haluu irraa baafata. Eegasi amma Rabbiin bineensa kanatti dubbatee, ilma namaa kana kaddamaa jedhee, isin uume, kaddamtanii, amrii tiyya fudhattanii, ka fe'aa baadhatte, ka nyaataa uume nyaattamte, ka aananiif uume elmamte, ilmi namaa si dhuge, amrii kiyya gootanii, isiniif amma daaraa ta'aa jedheeni, daaraa ta'anii jedhan. Waqtii kana kaafirri arga bineensa kana ka Rabbiin daaraa godhu. Waqtii kana hawwaa jedhan, anillee osoma akka bineensaa kanatti daaraa kana ta'ee lafarraa dhabame. ويقول, ni jedha, الكافر, kaafirri ni jedha, يا ليتني, yaa hawwii tiyyaa jedha laal. Kuntu usuu ta'e turaaban biyyema tan awwaaruma tan osoo ta'e akkuma bineensi kun ta'e kanatti akkana jedhaa jedhan insha Allah aakhira suuraa naba'ii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra darajaa waa barsiisee waa baratu Rabbiin nu haa hiru. Asumarratti dhaabna darsii teenna ta har'aa insha Allah. Obboleeyyan, dhiyaadhaa, darsii tana irraa fayyadamaa. Akkanuma akkanaan obboleeyyan waa tahanii guyyaa takkatti namni bakka takka gahuu hin danda'u. Xiqqoma tana fuffudhattee fuffudhattee guyyaa tokko insha Allah atillee nama diinitti nama yaamee diini nama barsiisu ta'uuf deemta insha Allah. Rabbiin warra sawaaba guutuu argatu Rabbiin nu haa taasisu. Isinillee warra nu hordofaa jirtan Rabbiin ummata khayrii isin haa taasisu. Ilmaan teessan, maatii keessan maatii diinii isin haa taasisu insha Allah. Gaafii yoo qabaattan, waa isin hin galle yoo jiraattan, gaafachuu dandeettan insha Allah. Komentii illee nu barreessitanii. Hadha wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.